durii kaasee barreeffama afaan Oromootiif oolaa ture. Hoggansa dhaabbata Demokiraatawaa Ummata Oromootiin deebi'ee naannoo Oromiyaa keessatti hojiirra ooluu danda'ee jira. Kunis afaan Oromoo kan barreeffama afaan barnootaa akka ta'u caalaatti haala mijeesse. Qubeen har'a afaan Oromootiif oolaa jiru kun baroota dheeroodhaan dura akka uumame ragaaleen barreeffamaan argaman ni ibsu. Seera har'a ittiin barreeffamu kana hordofuu baatus qubeen har'a afaan Oromoo ittiin barreeffamaa jiru kun jalqaba jaarraa 19ffaatirraa eegalee tajaajilaa akka ture mirkanaa'ee jira. Barreessaan Awurooppaa Chaarles Tuscheek akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1845 qorannoo caasluga afaan Oromoo irratti deemsisee barreeffama barreesseen afaan Oromoo bara sana keessa qubee kanaan barreeffamaa akka ture ifaan kaa'ee jira. Ragaan barreeffamaa kitaaba keetii Kismoos jedhamuun barreeffamee argame immoo qubeen afaan Oromoo kun akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1925 keessa ittiin hojjetamaa akka ture ibsa. Yaa ta'uti bara sana booda gita bittootaatiin hojiirraa ittifame hoggansa dhaabbata Demokiraatawaa Ummata Oromootiin deebi'ee hojiirra ooluu danda'ee jira. Gama biraatiin akka lakkoofsa Awurooppaa baroota 1970 keessa qubee afaan Oromoo bifa amma tajaajilaa jiruun ittiin fayyadamu kan fooyyessan Sheek Mahammad Rashaad Abdulleeti. Zamana dur yoo laalle afaan Oromoo kotorbaandii asitti. Kotorbaandii tahee namni isa dubbatulleen ni qaanfatanii saalfata jechuudha. Afaan gaafas akkasiisantu amma namni Oromoo dubbatu itti boona. Afaan Oromoo itti boona. Walaloodha, tapha Oromoodha. Akkanatti manni hundi itti gammade kana. Kana yoo wal maddii qabne ilaalle haddur suni waanuma dabre garteeti taariikni ammaa kun waan amma jiru jiru gaafas du'aaf deemana ummanni keenya amma yoommoo jiruuf deema akkamitti adda afaan haalli kun adda ta'e jechuudha. Sifir irraa maal jettan zeero irraa kaafsanii gaafa harfii tanaan qubee tanaan baratuu jalqaban. Gaafa san akka sifiriiti amma hunda wal ga'ee manaa fi alatti illee